Yeroo hedduu aappileen onlaayinii qarshii irraa argannu yookaan immoo aappileen onlaayinii qarshii kafalan kan feekii ta'antu baay'ata. Haa ta'u malee darbee aappiiwwan tokko kan dhugaatti illee argachuun ni danda'ama. Viidiyoo har'aa keessatti aappii namni hundi yeroo ammaa irraa dubbachaa jiruun isin agarsiisa. Aappii kanarraa waliin akkaataa itti doolaara dalagan isteeppiin isin agarsiisa. San dura garuu namoonni haaraa taatan chaanaala kana subscribe gochuu hin dagatinaa, akkasuma viidiyoo kanas like godhuudhaan eegalaan isiniin ja'a. Amma garuma viidiyoottiin isin dabarsa. Kabajamtoota daawwattoota xiyyaaraan tan akkaataa aappii hiifamii jedhamu irraa itti doolaara dalaguun isin agarsiisa. Aappiin kun aappii yeroo ammaa kana namni baay'een itti fayyadamaa jirudha. Namoota baay'eetu doolaara aappii kanarraa dalagaa jira jechuudha, akkuma isin online irraa agartanii. Kanaaf aappii hiifamii jedhamu kana eessa arganna jettanii gaafattan Play Store irraa buufanna jechuudha. Play Store irraa buufannaa. Kanaaf Play Store irraa haala kamiin buufannaa? Aappii kana buufachuudhaaf gara Play Store deemna. Erga gara Play Store haala kanaan deemne booda maal goona? Gara gubbaa kanatti sarchii bakka jettu kanarratti tuqachuudhaan gara gubbaa kanarratti hiifamii jennee barreessina. Hiifamii jennee yeroo barreessine jalqaba irratti akkuma isin agartan kanatti hiifam ka jedhu nu dhufa. Isarra gattu qabna jechuudha. Isarra yeroo gattu qabnu haala kanaan nuuf dagaahee ka jalqabaa kun ispoonsardiidha. Waan ispoonsardii kana hin tuyxanii ispoonsardii kana dhiiftaniitu kan itti aanu kanarra gattu qabtan jechuudha. Kan itti aanu kun akka isin agartan kanatti mallattoo piroofaayiliin isaa hiijaa akkasumatti hiifamii jaa join in the play freely ka jedhu kanarra gattu qabtanii install godhattan jechuudha gaahii. Akka isin amma agartan kanatti install tahaatii jira jechuudha appilikeeshiniin keenya. Appilikeeshinii kanarra namoonni baay'een doolaara dalagaa jiranii. Akkaataa itti doolaara asirraa dalagan ammoo walumaan isteeppii takka waliin ilaalla jechuudha. Anaatu isteeppii takkaan isin agarsiisa. Kabajamtoota daawwattoota kiyya akkuma isin amma agartan kanatti aappiin kun install godhee jira. Open ka jedhurra gattu qabneetuma bananna jechuudha aappii kana. Ni bananna aappii kana yeroo banannu kana fakkaataa akka isin agartan kanatti waa lama godhuu dandeessanii. Tokkoffaa Google login ka jedhutu jira. Lammaffaa ammoo Facebook login ka jedhutu jira jechuudha. Google login ka jedhu kanarra gattu qabna. Optionii jalqabaa kanarra gattu qabna jechuudha. Kanaaf karaa appilikeeshinichaa nagalchu jira login na godheeti. Akka isin agartan kanatti login naan jee gara appilikeeshinichaa nagalchee jira. Egaa fuula kanarraa maal gootanii profile picture akka isin itti galchitan isin gaafata. Profile picture fuula kanarraatti galchitanii eegasii maqaa keessanitti barreessitan jechuudha. Maqaa keenya haala kanaan itti barreessina. Akkuma isin agartan kanatti maqaa kiyyattiin barreessanii. Saala keessan dhiiramoo dhalaadha ka jedhutu jira. Meel ka jedhu kanarra gattu qabna. Meel ka jedhurra gattu qabna. Eegasii birthday ka jedhutu jira. Bara dhalootaatu jira. Bara dhalootaa kanarra haala kanaan gattu qabneeti. Bara dhalootaa keenyatti guunna jechuudha. 1992 and 05 23 dha. Barri dhalootaa keenya jechuudha. Confirm jennaan eega bara dhalootaatti guunnee booda. Confirm jennaan eegas booda ammas gara kanatti taagii barreessuu dandeessan. Gara jalaa kanatti taagii yoo barbaadan taagii barreessuu dandeessanii. Taagii waan isin hojjetanii wal qabatu barreessuu dandeessanii eegasii booda finish jettaniini jechuudha. Finish ka jedhu kanarra gattu qattanii yeroo isin finish ka jedhurra gattu qattan haala kanaan appilikeeshinichi guutuun isaa isiniif bana jechuudha. Akkuma isiniif baneen claim gold and 0.05 dollar nuun jaa jechuudha. Doolaara 0.05 fi goldii ammaan tana claim godhaa nuun jaa. Claim godhan jechuudha yeroo inni isin kan isiniin jedhu. Claim yeroo isin jettaniin akkuma isin agartan kana isiniif dhufa jechuudha. Ammallee level up isiniin jaa. Upgrade to claim 0.05 isiniin jaa. Kanaaf asirra gattu qattanii level up ga'eettu kanarra gattu qattanii level up irra yeroo gattu qattan haala kanaan isiniif fida jechuudha. Inter room isiniin jaa. Ammas roomii gara roomii takka isin seentan isin gaafata. Haala kanaan gara roomiitti seenuu dandeessanii. Okay. Gara roomiitti isin galchee jira jechuudha. Roomii kana keessa yeroo teessan dhawaata isin roomii keessa teessaniin haala kanaan hojjettan akkuma isin agartan kanatti receive award jettaniini. Award keessan haala kanaan ni fudhattan jechuudha. Yeroo yeroodhaan claim waan jedhu isinii fida. Kanaaf yeroo inni claim isinii fide gidee hundaa'u claim jettaniiti doolaara keessan fudhattan jechuudha. Gideen claim je akkuma isin agartan kana doolaarri kiyya 0.52 seenee jira. Ergaan eegalee sakandii xiqqoo booda 0.52 seenee jira jechuudha. Egaa namoonni as keessa jiran namoota roomii keessa jiran akka isin agartan kanan isinii fida. Namoota yeroo isinii fides gochaas jettanii irra gattu qattanii gochaas jettanii namichaa wajjin deemtanii roomii keessatti yeroo isin haasoytan sababa kanaatiif doolaara isinii lakkaa'aa jechuudha. Kanaaf gochaas jettanii asirra gattu qattanii namichaa wajjin chaat yeroo isin gootan doolaara isinii lakkaa'aa jechuudha.
Claim irra yeroon tuqadhu akka isin agartan kanatti doolarri kiyyanaa dabalee jira jechuudha. Deebi'ee maal jaammas gara roomii akka deemnu nu ajajaa gara roomii deemaa jaa kanaafuu gara roomii deemuu dandeenya. Exit ka jiruu yeroo tuqattan haala kanaan isiniif bahaa jechuudha roomii keessaa. Anamma roomii keessaa na baasee jira. Egaa claim ka jiru na dhufee jira. Claim ka jiru kun yeroo dhufu claim wanni jiru yeroo dhufu haala kanaan claim gootanii doolara keessan fudhatan yookaan ammoo goldii keessa walitti qabatan jechuudha. Gubbaa kanatti waa lama walitti nuu qaba appiin kuni. Gubbaa irratti goldii waliin nuu qaba. Jala kanatti ammoo doolara waliin nuu qaba. Akkuma isin agartan kana ergaan dalaguu eegalee appii kana doolara kiyya yeroo tuqaa jaatee jira jechuudha. Haala kanaan doolara keessan appii kanarraa walitti qabachuu dandeessan jechuudha. Akkuma isin agartan kana jala kana wantoota jiraniitu jira jechuudha. Jala kana asirra yeroo gattu gannu meeseejii qajeeltu jira. Meeseejiin kun meeseejii namoonni isin invite gootan yookaan ammoo namoonni roomii keessa jiran barreessan isinitti agarsiisa jechuudha. Kan itti aanu kun ammoo moomentii qajeeluu kana moomentii qajeeluu yeroo gattan geemii adda addaa isinii fida. Geemii kana taphattanii doolara argachuu dandeessan jechuudha. Akkuma isin agartan kanatti namoonni Itoophiyaa namoota baay'eetu as jala jira. Okay. Kanaaf geemiiwwan adda addaa kana taphachuu dandeessan jechuudha. Inni kun ammoo appichaa itti aanee room qajeeltu jira. Roomiin kun ammoo iddoo isin namoota wajjin itti haasoytanii yookaan ammoo guruppii adda addaa keessatti teessanii haasoytanii sanboota doolara isinii kafalu jechuudha. Appiin kun namoota wajjin illee wal qunnamuu dandeessanii. Ergasii faamilii qajeeluu kanaatu jira. Faamilii qajeeluu kana jalaayis haala kanaan namoota isinii fida jechuudha. Namoota as keessa memberii ta'an memberoota as keessa jiran isinii fida. Egaa kana fakkaataa gara appichaa dhufnaa geemii yoo taphachuu barbaadan gara gadii kana start casual game qajeeltu jira. Isarra yeroo isin gattan geemii kana keessaa kan barbaadan taphachuu dandeessan jechuudha. Kan barbaadan taphachuu dandeessanii. Okay. Ani ammaaf taphachuun barbaadu waan ta'eef gara appichaatiin deebi'a. Gara roomii akka deemnu na gaafachaa jira. Roomii irratti hin gattu badhaa. Kanaaf gara kanaan ni dhufna. Playmeetiin amma akka isin agartan kanatti gara gadii kana. Akkuma isin agartan playmeetiitu jira. Playmeetii kan agrii jechuu ni qabdanii jechuudha. Jala kana wajjin fakkeenyaaf zeemuu qajeeltu jira. Agrii hin jaanii. Tanaas agrii hin jaanii. Kanaaf namoota playmeetii isinitti ergata waan ta'eef agrii jettanii jechuudha. Agrii yeroo isin jettaniin kana booda akka barbaadanitti namoota sanii waliin haasa'uu ni dandeessan jechuudha. Kana fakkaata egaa appiin kun appii kana hojjettanii doolara keessan irraa argachuu hin dagatinaan isiniin jaa. Kanarraa kana fakkaata appii biraatti walitti deebinaa nagaatti.